Labsii mootii moototaa bakka hin geenye jennee asii walitti qaban. Labsii mootii moototaatiin labsii mootummaatu bakka hin geenye jenneet ka qabu horii gurguree kan qabne lafa gurguree lafa ilmaa hin dhufne. Egaa hin dhufne ammoo shiftaan kara ba'ee nu jiraara. Shiftaan kara ba'ee nu jiru kun yoo mootummaa jala jiraate nu jala haa qabu. Namni deemuu barbaadu kattisaa haa deemu. Namni humni isaa dadhabsiifte haa galu. Shiftaan kun amma irraa jammaree fala nu haa kaa'u nu jala haa kaa'u jechuu barbaada. Gara lamuutiin karaa kanatti makiinaa fi yookiin wanni nyaannuu fi wanni deemnu nu fixu isa caala. Isa osoo itti herreeynee 300,000 yoo namni tokko lubbuu namaati waan lubbuu namaatiin nu ittiin jiraannu nurraa fixee ammoo nutti qayyaree akka ilmoo hoolaa nu gurguraa jira. Wanni nu gurguramu nu gurguruun kun nurraa dhaabatee yoo jiraate mootummaan fala nu haa kaa'u barbaada. Amma wanni narraa fuutu. Urga gaafa hajjii kanaan baanee fi birrii 57,000 wayillee nutti farannaa rabbiif jennee maatii keenya irraa qotilee gurgurree dhaltii gurgurree akka nama tokko balbala rabbii dhaabanna jennee mana keenyaa baane. Mana asii hin qabnu fira asii hin qabnu ka bullu algaa tokkocha halkan tokkocha meeqaan bulla. Maatii keenya fidnee algaan nu fixee horii kana nu qixxeesse. Kana keessa amma guyyaan nu jala gahe. Biyyeetti gallu illee hin qabnu mootummaan maal kana hunda asitti nutti qophaa'anii waa hundaan deemsi nurraa dhabamee guyyaan nu jala gahee halkan hirribni didee maraatu achi wanni nutti hafe wayiillee hin jiru. Akka nama tokkootitti yoo biyya abbaan qabaatiin minaalbaat agartee qaleessa mana keenyaan baanu. Nu silaa odoo barbaanne mootummaa mana ijaan arguu barbaanne akka tokkotti dhumnee irra asitti saabannee jira wanni asii deemnu wayiillee hin jiru. Waan tokkoof amma rakkoon asitti nu dhumee guyyaa akkana guyyaa dheengaddaa miidiyaa yoo nutti labsan nama 1000 haganaa jedhanii nu baasisiisanii wariin keessan nama 3000 malee hin deemtan ka jedhan 3000 san keessaayyuu namni 3 sunuu hin deemne amma yoo nutti himan akka nama tokkootitti. Nam tokkollee nu jechuudha. Garuu yoo deeme keessaa namni 3 sunuu yoo danda'ame garuu 4000 olii kun maal ta'a isin jechu jiran amma? Hin deem namni 4000 olii galaanu jeen warii keenya eessatti ka foonaa baane dhaltii foonaa baane qotilee keessaa baane maal goonee galla nama tokko fala nuu godhaa rabbi sodaadhaa yoo biyyi minaalbaat agartee rakkoon mana hin qabnu hadaraa keessan hadha baru odoo hin jenne nu labsitanii nu iyyitanii mataa isaatiin mootummaan dhaga'ee rakkoo jiru akka akkana dhaabannee qaannu odoo hin ta'in namni qaamaan nu dhufee waltajjii kan nu teessise amma mootummaan filame gara islaamaatiin illee jedhan dhufee yoo nu arge uummata kanaa olitti jira hin dhufee nu arge shaajjii nu arge abii yoo nu arge uummata kanaa olitti jira wanni nu arguu dhabeen maali barantaa kanatti dhumne kiisiin nu dhumtee rakkoon nurra ga'ee maataa kanatti ka jedhe fixadheedhaan yoo nu arge maal ta'a? Shaajjii mataa isaatiin nu argu. Kan nu arguu hin qabu. Uummata kana baay'ee nu dubbisuu hin qabu. Fixadheera. Namni biraa yaada kannatti. Ani yaadni ani asirratti kennu dhimmi kun jalqabarraa rakkoo qabaa. Gaafa jalqabaa 100,000 Sheer godhaa jiran sheer godhaa sheer godhaa namni 183,500 hajjiin jedhanii kanaan gadi dhiisanii birrii bakka jiru galchine achirraa dhufne. Yeroo dhufne as dhufnutti beellama nuu qabanii baasaboora keenya fudhannee yeroo gallutti wayita nu gallee bulii 3 bullu 57,500 dabalamuu qabaa nuun jedhan. Kanarraa guyyaa 13tti beellama nuu qaban. Yoo nu guyyaa 2 3 oollu ammallee guyyaa 15 tare nuun jedhan. Yoo nu ammallee guyyaa 2 oollu 20tti tare nuun jedhan. Dhimmi kun dhimma seeraa wal qabate moo dhimma seeraa wal hin qabatin ka jedhamu isin nu laala. Dhimma akka dallaalaati. Amma ammoo namni 3,000 4,000 gadi hin geeggessinaa. Nama 4,000 olii eejensii dhuunfaatitti kennine birrii 20,000 kafaltanii akkas isin dabarsina. Kabiraa jechuudha. Kabiraa warri eejensii dhuunfaa kun doolaara eessaa fuudhe inni yeroo gaafannutti ka isin dhabdan ka mootummaan dhabe eejensiin dhuunfaa kun eessaa fuudha doolaara yeroo jennutti hin beeknu nuun jedhan. Naggaaddeedha. Ammas zarafamaa jirra. Nu ammoo gugunyiitii biyya laaluuf hin deemnu. Amantaa keenyaaf hajjiif deemna. Guyyaan dhufee nu jala ga'eera. Falli tokko akka nu godhamu. Warri waan kana dalagu eenyu? Mootummaan dhufee nu haa dubbisu. Nu yoo dhumnellee amantaa waan ta'an wallaallee karaa yaanee dhumarraa siyaasa keessa hin jirru. Nu gandarraa, aanaarraa, godinarraa naannoorraa akkanatti waraqaa keenya guuttannee dhufne qaama seera guuttatee nu hattuu miti hattuun asin nu cirataa jirti rabbi sodaadhaa fala tokko nu godhaa rakkoo jira jalqabarraayyuu kana jechuu barbaada. Majlisni haareen jiru as dhufee takka asitti dubbisee ni beekama. Takka ganama kana sa'aatii 2 ol bakka kana dhaabannee Allahu Akbar jenne namni tokko namni nu dubbisuun dhabame. Majlisa duraanii irraa hoo? Namni tokko nu dubbisu namnummaan tokko nu dubbisu. Akkanaan badhee kana keessa deemne ofii wal gaafanna ofii maaltu jira inni wal gaafanna. Namnummaan odeeffannoo kan nuu tokko hin jiru. Namni tokko hin jiru. Ayyee yaada dabalachuu fedha. Dhalaarraatti dabala. Dhaabbu dhaabbu. Namni haasawoo beeku haasawu. Itti fufi. Ani akkuma reefu malee humaayyuu hin qabu. Amma fakkeenyaaf ganama kanaayyuu kaasawanitti ka walii galtee godhan dirree gannaqanii biraa deeman jedhani. Ejensiin hoggaan ifee sii fuute jechuun kan Hoggaa sii fuute hoggaa sii fuute jechuudha. Namni isaan achi tajaajilu hin jiru. Namni isaan tajaajilu hin jiru uummata san namni mootinuu siree isaa godhu hin jiru. Dirruma gannaqanii biraa Dirratti gannaqanii biraa deeman jedhani. Hogguu galanis akkasuma. Hoggaa galanillee akkasuma xayyaara qofa geessuu fi deebisuu qofa. Malee wanni tajaajila Wanni tajaajila takka uummata kanaaf hin jirtu jedhanii maalii jennee isa gaafanne jechuudha nuti ejensiidha kana kana jechuudha itti siqnee. Kanaafuu wanni sun ni fooyya'aa ni fooyya'aa nuun jee jechuudha. Warri ejensiidha. Warri ejensiidha jechuudha. Kanaafuu kunillee kijibaa. Nuti mootin wanni kun akka qaama mootummaattis akka qaama mootin hawaasattis jechuudha. Qaama yoo dhufee mootummaan falatti nu kaa'e malee nuti wanni takka wanni fudhannullee hin jirtu. Dabreen mootu nu hojii tana namni dura deeme sila dura xawaafa godhee umrillee umrallee godhee akkasitti eeggate jechuudha. Achi sanitti taa'ee boqonnaa godhee deemanii jechuudha. Fakkeenyaaf doolaarri akkuma fedhe iyyuu haa ta'u jechuudha. Gama doolaaraatiin odoon ta'in kuni rakkoon keessa jiraachuu isaa guyyaa deemanii deemanii oofanii guyyaa nurraa fixanii jechuudha. Wanni takka kanaafin baatiin hajjii dhaabatu malee homaa namne nama 20 wayirra gara 20 takkarra jiru jira jechuudha. Digdamii takkaan sunuyyuu waan kijibaati. Sanii achi jechuudha. Kanaafuu nuti hajji matanaayyuu har'a ittiin amanne. Dalagaan tokkollee hin jirtu. Hajjiin ammoo nu kanamarraa fuudhamtuun achi san dhaquun odoon ta'in hojii yoo hojjetan hojii yoo dalain yoo xawaafa goon yoo mootiin hojii san dhaabbanne nurraa fuudhama. Asittuu qalbii isin balleessanii asittuu qalbiin nu baddee jirti qalbiin teenya cabtee jirti. Kanaafuu nuti mootummaan dhufee nu dubbisee mootummaan dhufee yoo furmaata nu kaa'e malee nuti rakkannee jirraa miidhamnee jirraa. Isinillee warri yaada kana nurraa fuutan galatoomaadha. Wanni kun osoo lafa hin bu'in hojiirra nu ooluu qabaa qaama jiru bira nu dhaquu qabaa. Kiyya kan Dabalatta. Ani gabaabumatti jechuun wanni barbaadu. Yeroo ammaa kana kan amma asitti uummata gaggeessaa jiru qaama immoo seera malee as taa'ee as jiru jechuudha. Koreen ce'umsaa seera qabeessaan shuumamee raasaa jira gammaatitti gibbiitti waliin galee gibbii kana bakka bu'ee kan hojjetu jechuudha. Kuni raasatti ittisanii humnaan ittisanii namni seeraan alaa as taa'ee uummata dararuu jira uummata musliimaa. Kuni wallaahi muslima ta'eetiin uummata musliimaa kana dararuu jechuun anatti fakkaanni muslima dheetiin amanu yookaan. Abbootii gurguddoo warra harrii qabu kana Kana waan ta'eef mallaqa uummata namni horii gurguree dhufe lafa gurguree kan dhufee jira. Mana gurguree kan dhufee jira. Hajjumaan dhaqa jee manuma rabbiitiin ziyaara jee. Kun amma asitti seeraan alummaan as taa'ee uummata dararutti uummanni kun asii yoo deemu hajji isaa hajji tamattu'aatiin asii deema. Hajjima ifraada iyyuu gochuu hin dandeenye namni asii dhaqeetti ifraadumayyuu waan godhatti fakkaane kun dhaqqabataan jiru. Uummanni kun yeroo asii amma gaafa asii deemuutitti hajjimmaa nu jala dabaraarti jedhee yaadaanillee yookiin gaafa guyyaa 8ffaatitti iyyuu waan dhaqunatti fakkaane amma namoonni baay'ee. Akkaataa kanaan adeemsi tokkollee waan sirraa hin jirre. Karaa maallaqa deebisuudhaatiin oo falli jiru maali mee afaan? Maallaquma deebisuu sanuu osoo ni deebisna ja'anii hin baane osoo ni deebisna ja'anii deebisuun karaan hin jiru jechuudha. Baatii booda deebisnaa dhaame ammaa soggaa ni deebisna ja'an karaas sanuu gallee dheeyee dibnee. Waggaa lama har'aa gaafa deemamuudhaaf ka'e hin deemtu jedhanii maallaqa nama harkaa fuudhanii bara koronaa san nama kanaaf hin deebine birriin namni kun hin deebines. Maallaqni akkasuma jira mallee hin galle. Hin galleef akkuma kana ta'utti jira. Kunis sanuma jechuudha. Hamma afaan yoo takka yoo xiqqaate namni tokko 300 dhiyaate. Hin caala. 350. Wanni inni bite. Baasii biraa malee jechuudha. Wantichi kun akka itti nuuf deemamu jechuu barbaanna. Wanta kana amma ani 50,000 dachii qabsiiseetiin irra hidhadhe jechuudha. Dachii qabsiisee. Mee maal jettee abbo? 50,000. 57,000. Dachiin qabsiisee irra hidhadhe gaana hin hafin jeeni. Rakkoon akkanaa kuni. Kanaa wajjin amma as jirte jechuudha. Koodiin kee meeqa? Amma nooliin qabu waan takka hin qabu jechuudha. Asumaa galuufu niin deemaan as jirte. Niin deemaan jira. Dachii xiyyeessuu qabamte. No harkaa gammata akkatti jiru manni. Ararri guddaa arar aramaa. በአማርኛ እሺ። አለይኩም ሰላም ወራህመቱላህ። እኛ መጣነው መቼም አላህን ፍለጋ ነው የወጣነው። እሺ ትንሽ ድምጽ ጨምር። ከክፍለ ሀገር ነው የመጣነው። እሺ ለምንድን ነው የመጣነው? አላህን ፍለጋ ነው የመጣነው። ሰላም ፈልገን ነው የመጣነው። ለመቃብራችን ብለን ነው የወጣነው። 15 ቀን ነው። እሺ አልቤርጎ የቀፈቀፍን አልቤርጎ ያወጣ የመጀመሪያውን ከፍለናል 183,500 ብር። እንደገና ያን ከፈልን በኋላ መጣን። ከመጣን በኋላ እንደገና 57,500 ብር ጨምሩ አሉ። ጨመርን። እንደገና ኢሚግሬሽን ሂዱ አለ። በኢሚግሬሽን ደግሞ ያችን ኢሚግሬሽን ስናወጣ 3 ቀን አደረ። ሲያመላልሱ አልቤርጎ 500 የከፈልን 400 ብር የከፈልን። አሁን መጣን እዚህ ደግሞ ከመጣን በኋላ 3 ቀን 4 ቀን የዋሹ እንደዚህ ነው። 4 ቁጥር ሂድ 14 ቁጥር ሂድ እያሉ ያሾፉብን። ስንት ምሁር ስንት ሽማግሌ አዋርደው ቀንሰው ይሄን ለአላህ ብለን ያወጣነውን እኛን አዋርዶናል። አሁንም እንደገና 20 ሺህ ብር ጨምሩ። አሁን ገንዘብ ዶላር የለም። የኤጀንሲ አዎ 20 ሺህ ብር ጨምሩ። እኛ ገንዘብ የለንም። በአልቤርጎ ጨርሰናል፣ በቀለብ ጨርሰናል። እንደገና የዛ ወጪ አለብን። እኛ አላህን ፈልገን ነው የወጣነው። አሁን መንግስት ካለ ለዚህ መጅሊስ መንግስት ካለ መሪ ካለው መጥቶ ቢጠይቁልን እነዚህ ሰዎች እኛ በድሏል፣ ኢትዮጵያን በድሏታል። ዘረኛ ናቸው ደግሞ ምንም ነገር አይሰሩም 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 አይሰሩም። በዚህ የተጫወቱ ነው። ስለዚህ እኛ አሁን ምን እናድርግ? ገንዘባችን ለምን ይመለሳል? እኛ ልንሄድ ነው ወጣነው ልንሄድ ነው ወጣነው። ገንዘባችን ተባክኗል። በትራንስፖርት በቀለብ ባልቤርጎ ጨርሰናል። ስለዚህ እኛ አሁን እኛ ኢትዮጵያ ሙስሊሞች መካ መዲና ልንሄድ መተናል። እንሂድ፣ ገንዘቡን አንፈልገውም። አይ አለ አትሄዱም ካሉ ገንዘባችን እዚህ ይስጡ። እሺ እዚህ ይስጡ። እሺ እሺ Ammoon gootu uummanni keenya miidhamaa jira. Hararii dhufe, ka Baalee dhufe, as galaa dukkaana kana keessa bulaa torbaan ga'ee eega mazaggabamne ji'a lama eega ji'a lamaati hojjechuu didanii. Share godhaa jiran share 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 godhaa. Wanni share gootan ta biraan jirtan. Amma uummanni keenya miidhame sa'aatiin gabaabate sa'aatii gabaabate kanatti jeensitti kenna jedhamne hin dhaqqabu mootummaan harka keessa naqatee uummata kanaaf alaa godhu. Kumiteen falanii godhuu hin danda'u. Asiin durallee hin dandeenye. Ammallee ka danda'u miti. Uummata 10,000 12,000 ka mazaggabe uummata 10,000 ka deemu 2,000 bicha. Kanaaf amma waan uummanni kumiteen hin dandeenyeef harki mootummaa hin danda'a. Harki mootummaa hin danda'a. Mootummaan harka seenee uummanni kun ka mootummaati. Mootummaan harka keessa naqatee uummata kana akka nu oofu. Fala godhuu qaba. Fala nu godhuu qaba. Uummanni Baale irraa dhufe, ka Jimma irraa dhufe, ka Wallagga irraa dhufe, Arsii irraa dhufe, ka Dirqama irraa dhufe, Hararii irraa ka dhufe, uummanni fagoo irraa dhufe ji'a tokko as taa'e maalitti gala? Maallaqa fixate. Maallaqa illee fixate, maallaqa hin qabu, waan galuun hin qabu. Rakkina uummataa kana mootummaan keessa seenee akka fala nu godhu. Uummata 10,000 kana yoo uummata kana mootummaan laaluu qabaatu taate kam laalare akka gizee gabaabatti fala nu gootuttan mootummaa kan nurra jirtanii hadaraa hadaraa jenna. Maallaqa asiin arganne maasabaras dhabeetiin jira. Na kenname na kenname. Paaspoortiin si harka hin geenyeemi? Hedduu bar paaspoortii warra harka hin geenye. Mee maal jette? Baasaboora asiin arganne ji'a torbaan tokko guutuun as taa'u jira. Sinqii fixadhe. Akkana keessa jira baasaboora dhabuun turoo rakkoon akkana waan maallaqa sanii fudhadhu harkadhu hin qabu. Dhabee sinqii fixadhe torbaan bira. Uummanni keenya akkana keessa jira bakka nama yaadee isin irraa fudhullee agartanii tokko nama tokkollee warra majlisaatis ta'ee nama kaanuu jechuudha. Akkana keessa jira kun uummanni. Taate taate ni agaranii manni niiti. Mootummaan nuyi Walumaanuu rabbi falan waa fidu walumaanuu as jirra falan rabbi walumaanuu waa fidu.